Ambassador baga nagaan jiraattan. Baga isinis jiraattan, baga nu afeertanis. Mee keessumaa walitti dhufeenyi Itoophiyaa fi Saudi Arabiyaa jijjiiramaan booda maal fakkaataa keessumaa ergasin achi deemtaniin booda immoo ambaasaaddarummaadhaan jijjiirama akkamiitu jira? Gama dinagdee hawaasummaa fi siyaasaatiin mee walitti dhufeenya jiru kana nuuf kaasaa. Galatoomii walitti dhufeenyi Saudi Arabiyaatiif Itoophiyaa bara dheeraa kan fudhateedha. Kunis sababa qabaa. Sababni tokkoffaan biyyattii Arabaa keessaa Saudi Arabiyaan gaafa Afrikaatiif ollaadha. Galaanuma diimatu jidduu jira. Sunis kiiloomeetirii 80 ol ka ta'uu miti. Ollaadha. Kanaafuu bara dheeraa walitti dhufeenya qabu. Itti dabaleessa immoo Saudiin biyya hordoftoonni amantii Muslimaa amantiidhaaf jecha dirqama amantii guutuudhaaf itti dhufan jechuu umraa dhufu, hajjii dhufu. Kanaaf hedduu Musliimoonni Itoophiyaa lakkoofsi isaanii hedduu ta'e biyya kana dhufu. Akkasumas immoo yeroo dheeraadhaaf namoonni keenya biyya kana dhufanii barattoonni biyya kanatti baratanii leenji'anii galan baay'eedha. Akkasumas immoo biyyi tun biyya dureetti waan taateef petroola waan qabaniif jecha namni keenya hojiidhaaf as dhufaa jechuudha. Afraffaa immoo biyya kanaas Itoophiyaa irratti warri investi godhan namoota baay'eedha. Biyyi teenya hedduu bareeddii qilleensa bareedaa qabdi almost jannata lafarraati jechuu danda'ama. Asitti ammoo qilleensi biyya kanaa hedduu ulfaataa waan ta'eef biyya teenyas turistii ta'anii warri dhufan baay'eedha jechuudha. Kanaaf strategic partnership yookaan ammoo qunnamtii saahibummaa strategic ta'e geopolitics nageenya naannoo nageenya addunyaatti walitti qabate amantiidhaan aadaadhaan namoonni afaan biyya kana afaan Arabaa beekan baay'eedha. Walitti dhufeenya dheeraa qabu jechuudha. Kanaaf hariiroo yeroo dheeraatu jira. Kanarratti imbaasiin Itoophiyaa bara dheeraadhaaf hojjetaa tureera jechuudha. Akkasumas gargaarsi biyya kana lammiileen keenya biyyaaf godhanis hedduu jabaa waan ta'eef hariiroo kana cimsuudhaaf biyyi keenya xiyyeeffannaa itti kennuudhaan asitti hojjetaa jirra. Hariiroo cimsaa jirra. Rakkoolee jiranis furaa jirra. Jijjiiramaan booda hariiroon jiru gaariidha. Keessaahuu ilmi nugusaa Prince Mohammed bin Salman hedduu muummicha keenyatti nama dhiyaatu. Dirra tokko umriidhaanis biyya kanas keessattis jijjiiramni hundeedhaa deemaa jira. Vision 2030 jedhanii lafa kaanii deemaa jiru. Biyyi tunis baay'ee ijaaramaa jirti. Baay'ee shaffisaanis jijjiiramaa jirti. Kanaafuu keemistiriin kun hundi walitti dhufeenya gaariitu jira jechuun ni danda'ama. Mee keessumaa gama dinagdeetiin oomishaaleen qonna Itoophiyaas gara sana ni deemu. Sanqoftii sonsaane beelladoonni illee qalamanii illee ni dhiyaatu jechuudha biyya sanaaf. Gama kanaan walitti dhufeenya jiru gara sadarkaa olaanaa ceesisuudhaaf karoorri maaltu jira? Maaltu hojjetamaatiin jirame? Gaaffii gaariidha. Biyya kana potential yookaan ammoo bu'aa jiruu fi bu'aa silaarraa argachuu malleef wanti hojjetamu waliin gituu jechuudha. Biyya kana gabaa guddatu jira jechuudha. Gabaa hedduu guddaa ta'e waan nuti oomishnu biyyi tun hin oomishne waan nuti qabnu biyyi tun hin qabnetu jira jechuudha. Fakkeenyaaf waa'ee qonnaa, buna, waa'ee beelladaa, foon ilaalchisee, aannan akkasumas ammoo biyya kana turistiin biyya keenya dhaqanii biyya keenyatti yeroo oowwaa akka haragalfatan bashannanan godhuu irratti hojii baay'eetu hojjetamuu danda'a jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaaf gabaa Awurooppaatiif gabaa Ameerikaa irratti rarra'uu irra silaa murteeffannee ija keenya dunuunfannee of cimsinee gabaa Middle East kanarratti xiyyeeffannee
bu'aa baay'ee irraa argachuu dandeenya. Tokkoffaa dhiyoodha. Amma Itoophiyaaf biyya kana jidduu sa'a 3 qofa jechuudha. Kanaaf akkasii kuduraan akkasii akka ammallee ililii biyya kanatti hedduu ililiin kabajaa guddaa qaba. Kanaaf gabaa jiru gitnee hin jiru. Dhiyeessiin gabaa wajjin waliin fudhatu baay'ee xiqqaadha jechuudha. Kanaaf kanarratti xiyyeeffachuu qabnaa. Muummichi keenyas karoora inni qabu keessaa tokko guddaan gabaa jiddugala asii kana biyya Arabaa kana yeroo hedduu natti kaase namni keenyas afaan biyya kanaa baratee dargaggeessi hedduun 10,000 ol lakkaa'amutti bakka bakkatti baratee biyya kana biyya Arabaa kana akka hojjetu barbaada. Hojii humnaa qofa osoo hin taane akka inni naa himetti narsoota fa'aa leenjifnee yuunivarsiitoota jiran keessatti qopheessinee biyya kana dhufnee wanti galiin isaanis guddaadha. Gaafa asii galanis uf ijaaranii galu, gaafa as jiranis horii erganiin biyya ijaaru. Kanaaf gabaa guddatu jira, carraa guddatu jira. Kanarratti hojjechuu barbaachisaa. Erga dhufee amma waggaa tokko dura rakkoo lammiileen mana hidhaa jiraniin qabame. Kanaaf hedduun xiyyeeffannaan hundi kanarratti ture. Amma sun karaa qabatee jira. Xiyyeeffannaan kiyya guddaan gabaa biyya kanaatiif biyya keenya walitti dhi'u. Si achiitiif haala asii anjessu quality eegu wanti jarri hedduu irraa himatan tokko gabaa xiqqoo jirtu san keessa dhiyeessi jiru keessa dhiyeessi wal fakkaataa walirraa hin cinne amanamaa ta'e akka yeroodhaa gara yerootitti dhufu barbaadu namni ji'a 5 ergee ji'a 6tti dhaabaa ji'a 2 waan gaarii quality wal fakkaatu ergee ji'a kaanitti ammoo waan argitee isaan hin gammachiifne ergaa kun jijjiiramuu qaba jechuudha. Achis product yookaan oomisha wal fakkaataa quality qabu ka'ammallee gartee walirraa hin cinne hin beekamne gabaa asiitiif kastaamaroonni asii maamiltoonni asii yeroo hunda waan eegan ta'uu qaba. Kana achitti ministeerota ofiisa waajjiroota ministeerota keenya jiran kan daldalaa wajjin kaafnee haasofnee jirra. Gara nama dhiyeessiitiinis gara nama miliyoona tokko yoo kana 7 dabre waadan seenanii jiru. Seeraan kanarratti booda irratti deebina. Waa'ee seeraan wal qabatee akkaataa lammiin keenya biyya kana jiraatan rakkoo dhalatan yoo kaafnu. Kanaaf gabaa bal'atu jira, carraa baay'eetu jira. Horii qabu, nuti qabeenya qabna, qabeenya uumaa qabna, aduu qabna, lafa qabna, gaarreen qabna, lafa magariisa qabna. Aadaa namni jaalatuuf simatu qabna, uummata keessummaa simatu qabna. Kanarratti hojjechuun kanarratti hojjennee jennaan biyyoota Arabaa keessaa galii argannuun biyya keenya hedduu guddinaan ikonomiidhaan dinagdeedhaan fuuldura tarkaanfachiisuu dandeenya. Keessumaa jijjiiramaan booda immoo dippiloomaasii lammiileetiif xiyyeeffannoon addaa kennameetiin hojjetamaatiin ture. Gama kanaan akka biyya Saudi Arabiyaatti mee lammiilee hedduutu achi jira, hojiidhaaf kan deemanii achi jiran hedduutu jiru. Gama kanaan hojiin akkamitti hojjetamee bu'aan argame jiraame? Galatoomi hojjetoonni biyya Itoophiyaa biyya kana dhufanii hojjechuun haaraa miti. Namni biyya kana saba adda addaatiin dhufaa, hajjiif dhufaa, umraaf dhufaa, do'annaa yookiin ziyyaaraaf dhufaa yookaan ammoo barnootaaf dhufaa yookaan ammoo hojiidhaaf dhufaa yookaan ammoo badee dhufa jechuudha karaa baaraati. Kanaaf biyya kana seeraan hojjechuu qabdaa, seeraa ta'uu qabdaa, iqaamaa qabaachuu qabdaa jechuudha. Kun biyya kamuu keessatti tokko duraan seeraan seeruu qabdaa. Biyya san keessa jiraachuudhaaf fi hojjechuudhaaf seera qabaachuu qabdaa, viizaa qabaachuu qabdaa. Teessoo jireenyaatiif teessoo hojii qabaachuu qabda. Biyyi lakkii biyyi kiyya banaadhaa koottaatii akka barbaadanitti jiraadhaa jedhu hin jiru. Kanaaf dhiyoo kana biyya keenyatti yeroo jeequmsaa cunqursaa bara dheeraa biyya keenya waggaa 27 deemaa tureen namni baay'een baqatee karaa Jibuutii karaa Somaalee Yemeniin daangaa lafa dheeraa qaxxaamuree biyya kana dhufee jechuudha. Lakkoofsi isaa hedduu ta'e baharaan. Dargaggeessi biyya keenya gariin
rakkoo siyaasaa qofa osoo hin taane dhabiinsa hojii irraas kan ka'e rakkoo kanaaf ka saaxilamantu jira. Ka biraa ammoo namoota nagadantu jira jechuudha. Human trafficking namoota viidiyoo agarsiisuudhaan biyya keenyattis magaalaa guguddoo adda addaatitti Shaggar irraa jalqabee walitti hidhatuudhaan Shaggar Finfinnee irraa jalqabee magaalota Itoophiyaa keessa jiran keessaa Walloo, Oromiyaa, Kibba, lafa Guraagee, lafa Siltee, Affaar naannoo potential namni baqachuu danda'u irratti xiyyeeffachuudhaan dargaggeeyyii viidiyoo agarsiisuudhaan biyya kana akkuma agartee maallaqatti, jannatatti, qananii guddatti seenaan godhuudhaan namoota hedduu qabeenya hin qabne haadha abbaa rakkisanii fira rakkisanii waan qaban gurguranii haala hamaadhaaf saaxilamanii gariin kabaaratti dhumee ka gammoojjii keessatti duudu'ee lola Yaman keessatti lola jidduuttis yeroo karaa qaxxaamurran lolli bu'ee namoonni dhuman ni jiru jechuudha. Biyya kana dhufuu biyyi Saawudiitun ammoo national security threat qabdi jechuudha Yaman irraa kan ka'e. Warri lolaa yookiin warri finqilee kun Houthis Saawudii wajjin rakkoo qabu. Kun biyya kanaa droonii erguu, misaayila erguu akkuma beektan. Kanaaf jecha haala cimsan jechuudha. Kanaan dura namni dhufee ajjis dhufee umraas dhufee hanga tokko inuma hojjetaa ture miliqee namni san mi'eeffate dur haalli sun ture amma haalli sun hin jiru. Maaliif lakkoofsi namaa hedduu jechuudha karaa Yamaniitiin dhufu hedduu dargaggeeyyiidha. Asittis seera eeguu dhabuun ni jira, amaloota adda addaa fiduun ni jira. Biyyi kun hedduu uummata aadaati, uummata amantiiti. Waan haaraa adda addaa biyya kanatti fudhatama hin qabne biyyi tun appreciate hin goone yookaan ammoo aadaa ofii waliin hin deemne lammiileen keenyas bogoodhaan inuma jira jechuudha. Kanaaf ka waan kana hunda balleesse godaansa karaa baharaatiin markabaatiin namoonni nama gurguran nama gowwoomsanii sobanii horii namarraa fudhatanii karaa dabarsanii walitti neetworkii walitti hidhatanii Itoophiyaa, Djibouti, Somaaliyaa, Yemen, asi Saawudii keessatti warri kunis warri waan kana irratti qooda fudhate warri gartee Rabbiin hin sodaanne nagada kana keessa jiru ni jira jechuudha. Kanatu waa hunda laage jechuudha. Tokko waldhabbii Yemeniitiif biyya kana jidduutti dhalate rakkoo daangaarraan biyyi kuniif isaan jidduu seene haleellaa adda addaa sabotaajii adda addaa warri loltuun Yemeni biyya kana irratti geessitu karaa kanaan wanti adda addaa looyee biyya keenya miidhuu danda'a ka jedhuunaan jabeeffatanii jechuudha. Kun ammoo erga eeggataan ilma nugusaa Muhammad bin Salman aangootti dhufee Saudization ka jedhu vision 2030 ka jedhu lafa kaanii uummanni Saawudii hojjettuu qabaa. Caddisee taa'uun qabu qabeenya qabnu kun qabeenya bara baraan jiraatu miti gaazii dhumachuu danda'a. Kanaafuu dirree dinagdee keenya babal'isuu qabna, waan biraallee hojjechuu qabna, uummanni keenyas hojjetaa ta'uu qaba ka jedhu dargaggeessa kan hojiitti naqee bakka hojii tokko keessatti parsantiin ammanaa uummata Saawudii, parsantiin ammanaa ammoo nama alaa ka jedhu lafa kaan hedduu namni hojjetu taa'ee rakkoo fayyaa dinagdee biyyaa miidhuu qofa osoo hin taane rakkoo fayyaas yoo teetteen furdattee ammoo rakkoo dhibee onnee, dhibee kalee, dhibee sukkaaraa adda addaa fiduu dandeessaa. Kanaaf kiliilli wanni lafa kaa'e uummanni kun hojjechuu qabdanidha. Hojii namni biraa hojjetu hojjechuu qabdu, hojiitti seenuu qabdu. Callifnee horii manumatti isin erginu kun hin ta'u. Isin barsiifna baradhaa ka jedhu hedduu baratu biyya Ameerikaatitti, biyya Kanaadaa, Yuuroopitti, biyya adda addaatitti baratu. Asittiin yuunivarsiitii gaggaarii qabu. Kanaaf uummata isaanii workforce hojjetaa godhuu barbaadanii kanaaf Saudization ka jedhu sagantaa qabu. Kun biyya kana ammoo biyya seeraa godhuu barbaadu. Biyyattiin hedduu jijjiiramaa jirti siin jedhee. Amma biyyoota addunyaa keessaa 20 guguddoo keessaa 17ffaa keessa jirti. Hoogganni amma biyya kana qabate akkanaan yoo itti fufee akka bitaa mirga political economy isaanii laalee tilmaamutti waggaa 10 keessatti
biyyoota addunyaa dhibbaa buusan keessaa 10 keessa seenuu ni dandeessa. Potentiaalii qabu, horii baay'ee qabu, ekonomii isaaniillee diversified babal'isaa jiru jechuudha. Petroola qofa irratti hundeessuun barbaadanii turizimii hedduu biyya kanatti fiduu barbaadu. Kanaaf Reedsii irratti bakka dhiibuu adda addaa, aayilaandii adda addaa irratti riisortii gurguddaa hojjetaa jiru. Karaa teekinooloojiitiin akkasii humna aduu, humna bubbee, waan adda addaa jallisii ammallee gartee hurrii yookaan ammoo duumessa galaana diimaa irraa qusachuudhaan gara biyya keessaa harkisuudhaan daangaa irratti roobsisuu barbaadu. Achirrattis ammoo qonna babal'isuu barbaadu jechuudha. Kanaaf sagantaa biyyoonni baay'een yeroo hedduu ciisan dammaqanii karaa kanaan yeroo gabaabatti fuuldura deemuu qabna jedhan sagantaa akka Jaapaan, sagantaa akka nuti amma Itoophiyaatti qabnu kana nu eebjuu Itoophiyaa keessatti qabnu mul'ata nutis Itoophiyaa keessatti yeroo gabaabaa keessatti biyya keenya guddisuu qabna jedhee amma badhaadhinni lafa kaa'e kan biyyi kunis qaban jechuudha. Keessi isaanii nagaa taanaan aangoo wal harkatti qabuu dhabaannaan hoogganama biyya kana bulchuu kana ilma nugusichaa amma biyya hoogganaa jiru kan abbaa isaa wajjin hedduu dargaggeessaa. Kanaaf biyyi tun carraa hedduu qabdi. Kana sirreessuu barbaadanii jechuudha. Seeraa godhuu barbaadanii akkuma siin jedhe saawudaayizeshiniin haa jiraatu malee hojii namoonni keenya biyya kanatti hojjetan banaadha. Ammas hojii guguddaa, hojii akka injiinariing, hojii akka meedikaal, hojii guguddaa akka CEO management kanneenitti uummata isaanii naquu barbaadan malee hojii namni keenya hojjetu hojii akka hakimaa, hojii akka shofeeraa, hojii akka nyaata bilcheessuu, ijoollee guddisuudha, qulqullina manaa eeguu kana ni jira jechuudha. Kanaaf gabaa bal'atu jira. Nus kana akkuma kanaan dura otoo hin taane xiqqoo akka muummichi yaadaa jirutti iskiilii nama keenyaa kana xiqqoo ol guddifnee akka inni naa himetti electricians, plumbing warra gartee hojii boombaa hojjetu, hojii mukaa warra gartee anaaxii, akkasumatti ammoo narsii fayyaa. Maaliifi biyya kanattis dullummaan dhufaa jira. Duraadhaaf abbaan manatti dulloomanii narsiin hoomiin yookaan ammoo iddoon nama maanguddoota walitti qabanii institutional ta'ee achitti namni itti tajaajilamu sun hin turre. Hedduu faamiliin biyya kanatti cimaadha. Amma dubartiinis hojjetaa jirti. Dubartiin makiinaa oofti. Kanaafuu akkuma siin jedhe mul'ata qabu. Mul'ata Saawudii dubartiif dhiiras hojiitti naquudhaaf ammayyeessuudhaaf waan qabaniif haadha abbaa mana ta'anii tajaajiluun rakkisaa waan ta'eef wanti institutional ta'ee bakka maanguddoon umriidhaan achi fagaatan itti kuufamanii itti tajaajilaman nageenya isaaniitiif itti gartee gargaaraman itti kunuunfaman tolfamaa jira. Namni keenya akkana kana keessatti hojjetaa jira jechuudha. Ameerikaattis hojiin baay'ee namni keenya hojjetu hojii shufeeraatii fi hojii narsing hoomiiti. Asittis carraan sun banamuu deema. Kanaaf fuuldurri baay'ee gaariidha. Garuu biyya keenyattis wanti jijjiiruu qabnu hedduu jira. Akkaataa namni biyya kana dhufu keessaanuu namoota gurgura namaa, namoota gartee dhiiga namaatiin jiraatan, dafqa namaatiin jiraatan, ijoollee keenya, ijoollee dargaggeeyyii cadhisanii as erganii argitee galii waggaa tokko irraa fudhatanii asirraayis warra gartee hojjetaa barbaadu irraa fudhatanii erga achi deeme booda quba hin qabne jira. Amma achi akkas godhuun barbaannu achi keessaa'uu ministeerri barbaada hojiitii fi akkasumas ammoo dandeettii ol kaasu akkasumas ammoo ministeerri hawaasummaa Dr. Orgoggee fi ministeer Mufariyaat hoogganan irratti waliin haasofnee jirra. Biyya keessatti osoo namni hin dhufin akkuma kolleejiitti bannee nama keenya qopheessinee karaa sirnaawaa ta'een dhufa. Asittis leebara attaachi qabaatan baasii hunda keessatti asittis Emireetittis, Kuweetittis, Bahreenitis biyya adda addaatitti kan baasiin quba qabu, hojjetaan quba qabu, jarris yoo rakkatan as bilbilan yoo haalli hojiitti itti jabaate yookaan ammoo miidhaan adda addaa irra gahee yookaan ammoo horiinis yoo kafalamuu didee
akka gartee hordofuu dandeenyutti amma namootni dhufan garee hin dhufu gaafa rakkatan amma rakkatanitti hin dhufan maaliif wal quban qaban jechuudha achi gurguramanii dhufu asii bitateera ka bitate sun akka jarriin sochoone godha jechuudha kanaaf haalli achi namni itti dhufu kunus sirnaa'uu qaba waal ta'uu qaba akka lammiilee miinettis ta'uu qaba soo hojiin hojjetamu baay'eedha kanarratti hojjanneetiin carraa kanatti akka lammiileen keenya dhimma bahan goona jechuudha. Waan bal'aa sanaa kaaftanii jijjiirama biyya sana keessatti dhufaatiin jiru wal qabatee jechuudha. Inni kan biraa citizen diplomacy yookiin diplomaasii lammiilee isa jedhamu kan irratti erga achi deemtanii maaltu hojjetamee bu'aan qabatamaan dhufee lammiilee achi baasuudhaafis hojiiwwan hojjetamaa jirantu jiru. Kunis sadarkaa maaliirra jirame ambaasaadar? Gaariidha. Hojiin lammiilee keenya biyyatti deebisuu hojii taphaatii miti. Tokkoffaa lakkoofsi namaa hedduu 100,000 oli hidhaa ture. Hidhaan kun biyyi tun biyya baay'ee bal'oodha. Ji'oogiraafikali biyya bal'oodha. Magaalaa adda addaatitti hidhanii imbaasii tokko keessatti dippiloomaatota qabnaa. Dippiloomaatota dhimma siyaasaa, dhimma dinagdee, dhimma daasporaa, faayinaans irratti hojjetantu jira. Military attaachetu jira. Akkasumas immoo hojii adda addaa warra hojjetantu jira jechuudha. Achirraan ammoo local workers warra biyya kana biyya kana agartee mindeessinet jira jechuudha. Afaan waan beekaniif biyya kana waan beekaniif hojiin baay'een argitee baay'ee waan ta'eef namni waan baay'ee ta'eef humni namaa hedduu gabaabaadha. Namni xayyaaruma yaabbatee galuu qofa arga namni saniin dura waan hojjetamu quban qabu jechuudha. Hojii baay'eetu hojjetama jechuudha. Mana hidhaa dhaqnee galmeessuudhaan galmeessan sirreessuudhaan daataa isaanii qopheessuudhaan bakka irraa dhufan namni baay'ee waraqaan qabu calliseetumaan galaana ce'ee dhufee kunis ka waraqaanii qaamaan jalaa gubate waan ta'eef kana jettee wanti irraa kaatu intarvii irraa kaata jechuudha. Nama san gaafachuu irraa kaata maqaa gaafattaa umurii gaafattaa eessaa dhufee karaa kam dhufee hagam ture kana hunda gaafannee erga daataa tolchinee booda manni hidhaa kun harka kennan jiru harka namaa jira dhaqnee gadi nu baasaa jennee achi keessaa akkuma hidhaa ka hedduu hidhame dursa kennaa akkasitti ka dhiyoo hidhame ammoo akkasitti akka tartiibaan namni yeroo dheeraa hidhaa keessatti akka miidhamnetti hojjanna jechuudha. Hojii baay'ee ulfaataadha. Hojii hedduu ulfaataa ta'e namoota argitee amma filaayitii 9 qabna torbaanitti asiif jidduutti filaayitiin tokko gara nama 300-400 ijoollee wajjin filaayitii tokko qopheessuudhaaf daataa filaayitii tokko qopheessuudhaaf yeroo dheeraa fudhata jechuudha. Achirratti ammoo dhibee koovidii kanaaf teestii fudhachuu qabu. Ammas meeshaan isaanii bakka biraa jiru. Jarri hidhamanii jiru. Meeshaan isaanii erga jarri hidhamanii booda meeshaa maatiinis fidee jira. Meeshaa kanas lakkoofsitti kennama. Erga warra deemu qopheessinee lesepaasee qopheessinee asii ammoo exit visa dhaabnee fi tikeetiin bitamee booda meeshaa isaanii ammoo barbaadutti ce'uu qabna. Meeshaan barbaadamu meeshaa nama 100,000 laalatu. Meeshaa nama 100,000 keessa deemanii shaanxaa kana lakkoofsaan fuudhanii maachi godhanii fudhachiisanii warra deemuuf qopheessuunis akkas. Kanaafuu hojii baay'eedha. Hojii baay'ee ulfaataadha. Hojii kana dhugaa dubbachuudhaaf hojjettoota keenya baasii hojjetan akkasumas deeggarsa community'ti alatti hojjetamuun hedduu ulfaataadha. Kana anjessuudhaaf biyyaas garee hedduutu dhufee biyya kana wajjinis hariiroo gaarii uummanne nuti lammii keenya fudhachuun dirqama keenya biyya biraan qabani garuu haala jiru akka hubatan irratti hojjetaa turre lola nuti yaadin shiftaa juntaa hattuu gartee dhiiga uummata keenya xuuxaa turte uummata keenya akka biyyaa baqatu godhaa turte uummata keenya kolaasaa turte miilirraa muraa turte garii isaanii hanga ammaa eessa buutee isaanii akka hin beeknetti dhabamsiisaa turte tuffii uummata keenyaaf qabdu jecha akkamitti uummata aangoo gadhiifna uummanni akkanaa godha akkamitti nu bulcha fayyadamuuf shaffatan lola nuti yaadnetu ta'ee lola kanas ammoo yeroo aangoo irra turanis saayiba baay'ee horatan Ameerikaa irraa saayiba horatanii garii maallaqaan bitatanii
kanaaf saayboonni isaanis kijiba jaraa fudhatanii biyya keenya irratti bobbahanii dhugaa dubbachuudhaaf hoogganoonni keenyaa fi hoogganoonni raayyaa ittisa biyyaa jabeenya jagnummaa isaaniitii fi jabeenya Dr. Abiyyiin balaan kun nurraa ooluu danda'e jabeenya uummata Oromoo uummata Itoophiyaa uummata Kibbaa uummata Sumaalee uummata Affaar uummata Amaaraa lakki hin ta'u ka jedhuudhaan gartee wal fudhatee jara kana akka amma isin kijiba ooftu of duuba deebinee otoo hin taane daaraa taatee of duuba deebitee jechuudha. Saree taatee biyyee nyaattee of duuba deebitee biyya isaanii waggaa 27 guddisan karaadhaanis ta'e hatanii guddisan irrattis hedduu xiyyeeffatan daaraa godhan jechuudha. Ofii daaraa godhanii naannoon sun bakka uummanni Itoophiyaa biraa ga'ee ga'uudhaaf waggaa baay'ee jalaa fudhate jechuudha. Amma teellaa eegee ta'anii jiru jechuudha. Kanaaf kun hundi namoota asii filmu san akka yeroo gabaabaadhaaf dhaabnu nu dirqe jechuudha. Maaliif biyyi haala hamaa keessa waan turteef amma ammoo haala san erga ofirraa faccifnee boodatti haala anjessinee asiis ammoo kana keessaas namoonni tokko luuxanii galuudhaan akka biyya irratti miidhaa hin geessine hedduu keessa maaliif namni kun waraqaa hin qabu. Nama lammii Itoophiyaa ta'uufuu dura dhaqnee gaafachuu qabnu. Wanti gaafannu maali? Aadaa laallaa, afaan laallaa, waan adda addaa laallaa, eessa akka dhufe laallaa, gosa gaafanna. Kana keessas hulluuquun ni danda'ama jechuudha. Teettee qaraatee tireengootee kanaaf kana hunda goonaa jechuudha. Kunis rakkoon akka hin dhalanne namoonni asii deebi'anii lola kibbaa kaabaa yeroo lola daseesanitti qooda fudhatan turan jechuudha. Duubaan uummata fakkaatanii sunis hedduu rifatu adda addaa fidee kanaaf xiqqoo haala kana akka gaariitti keessa isaa laaluudhaaf qulqulleeffachuudhaaf biyyi teenya akka miidhamne godhuun nurra ture. Kanaaf haalli amma mijaa'ee lammii keenya gara biyyaa deebisaa jirra. Yeroo gabaabaa keessatti waan kana xumuruu barbaanna. Kun ammoo akkuma siin jedhee namoota lakkoofni gara miliyoonaa ta'u gabaan isaanii jira biyya kanatti fiduudhaaf waadanuu seenanii jiranii haala san mijeessinee karaa seeraa qofaan amma achi namni wanti an jabeessee dubbadhu biyya kana karaa seeraa malee karaa biraatiin hin ta'u. Saawudiin ta duriitii miti akka duriitii miti gara laafinni sunis mimiliqanii jiraachuun durii sun hin jiru. Seeraan dhufuudhaa karaa seeraatiin hojjetamuu qaba. Karaa seeraatiin gabaan ni jira. Biyya keessatti haala kana hin ajjeessinaa. Leenjii gahaa ni goonaa. Leenjii akkaataa gartee aadaa biyya kanaa, afaan biyya kanaa, nyaata Arabaa akkasumas meeshaalee jarri dhimma itti bahan kawayaa miidhaguutu jira. Stoovii mana nyaataatitu jira. Waan adda addaatitu jira jechuudha kan namni keenya hin beekne. Asitti kana cabsiteedhanii namoota keenya gartee xiqqoo miidhaa qaamaatillee akka irra hin geenyetti waan salphaadha. Iskiilii isaa xiqqoo guddisuutu nurra jira. Kanan goona. Kanarratti hojjannaa. Kanaaf xiyyeeffannaan mootummaan badhaadhinnaa tokko. Kanaan dura mootummaan kanaan dura turan biyya ollaarra deemanii nama adamsuudha, nama ajjeesuudha. Nama hokkaamsanii fidanii Maakalawitti akka jarri du'an godhuudha. Namoota baay'ee maqaasii dha'uu danda'a. Tasfaawwan Camadaa fa'aa maqaasii dha'uu danda'a. Kan Naayiroobiidha. Hokkaamsanii fidan Injiinar Masfin fa'aa maqaasii dha'uu danda'a. Shaalaqaa jaatanii Naayiroobitti ajjeesan maqaasii dha'uu danda'a. Jaalmul'is Abbaa Gadaa Maqdishootti ajjeesan maqaasii dha'uu danda'a. Akkasii miti. Mootummaan kun amma akka isaanii biyyoota ollaa irra deemee lammiilee siyaasaadhaan isaan irraa adda ta'an adamsu osoo hin taane lammiilee gara biyyaa galchu. Kun wanti Dr. Abiy beekamuun tokko kana. Actually trademarkii isaati. Xayyaara isaatiin eegalee jechuudha. Biyya alaa dhaquu xayyaara isaatiin fe'ee dhufaa. Kun wanni inni ittiin beekamu kana jechuudha. Kanaaf rakkoo dhalateef malee waan ittiin beekamu waan biyya sanitti mallattoo isaa ta'e tokko gartee waan inni jalqabee akka wanti kun akka poolisiitti itti fufuu barbaada. Kanaaf amma humna hin qabne saniin rakkoo qabnu san wajjin filaayitii 9 Dubaay dubbachuudhaaf qaalina jireenyaa rakkoo jeequmsaa biyya keessatti bakka adda addaa jiru rakkoo shiftaan saamtuun
TPLF nurra geessitu wajjin wal bira qabannee yoo laallu biyyattii waan akkanaa silaa ofitti fudhattu hin jiru. Kanaaf maal agarsiisa? Tokko biyyattii tokko ka argitee biyya ta'uu dandeettu gaafa lammiin isaa kabajaa qabaatte jechuudha. Lammiin keenya akkanatti mana hidhaa taa'ee haala hamaa san keessatti addunyaatti mul'atu kabajaa biyya keenyaa xiqqeessa jechuudha. Manni kun uummata akkamiiti? Namaallee gadi ka jedhu waan agarsiisuuf miidhama hidhamtoota qaamaaf qalbiidhaaf lubbuudhaan irra ga'u qofa otoo hin taane Itoophummaadhaaf namni Itoophiyaa kun isaa gatiin isaa hagam ka jedhu dhiibbaa waan qabuuf imeejii keenya waan miidhuuf imeejii biyya kanaallee waan miidhuuf gatii lammummaa Itoophiyaa waan gadi xiqqeessuuf lammii keenya biyyatti galchuun xiyyeeffannaa lammiilee ka jedhu kabajaa lammiilee xiyyeeffannaa lammiilee akkasuma ammoo walitti dhufeenya biyya ollaa gaarii ka jedhu waan lafaa qabnuuf kanatti xiyyeeffachuudhaaf kan hojjetaa jirra hedduu gaariidha amma haalli dhuunfannee jirra daataabeezii nama 100,000 olii kompiitara keessa naqannee jirra tartiiba jarri biyya kana seenanii ni beekna karaa jarri karaa baharaatiin seenammoo hajiif dhufammoo umraadhaaf dhufammoo Ziyaaraaf dhufammoo barnootaaf dhufanii hafammoo kan hunda qabnaa jechuudha. Kamaatii qabutu jira, ijoollee qabutu jira, dhibee adda addaa qabutu jira. Kana hunda amma informationii qabnaa. Kanaaf akkasitti balalii torbaanitti 9 goonutti haala san akkasitti qopheessinee hojjetaa jirra. Hojii ulfaataadha akkuma siin jedhu dhugaa dubbachuudhaaf staafii keenya galata akkamii akka isaanii galchuun beeku. Bakka san saa 8 hojjettu namni hin boonne hin jiru dubartiin akkas ka ulfaatitu jira ka ijoollee qabutu jira boru bakka sanitti hin deebi'amoo hin deebi'u ka jedhutu matatti si dhufa jechuudha kan hunda danda'anii achi ooluudhaan argitee wanti kun mataan keessattuu qabuu danda'a jechuudha hedduu haala ulfaataadha kana hunda obsuudhaan kana hunda hojjennee haala hamaa kana keessa tarkaanfannee lammiilee keenya gara biyyaa galchaa jirra. Egaa lammiileen achitti rakkoof saaxilaman hedduun jiraatanis jechuudha. Kanneen immoo dinagdeedhaan of danda'anii biyya kanas deeggaraa turan ni jiru biyya sana keessa dhugaa ani yeroo baay'ee wanti dhageenyus kanadha. Hidha haaromsaaf isa ta'u yeroo biyyi rakkoo garagaraatiif saaxilamte COVID ittisuudhaaf isa ta'u deeggarsa adda addaa gochaatiin turan jechuudha lammiileen Itoophiyaa biyya Saudi Arabiyaa jiraatan. Ammas immoo deeggarsi kun hin dhaabbanne keessumaa sagantaan iidaa hanga iidaa jedhus marsaa lammaffaadhaaf jechuudha lammiileen gara biyyaa akka dhufaniif waamichi ministeera muummee Dr. Abiy Ahmediin taasifameetiin jira. Kanaan wal qabsiiftanii maal jettu namuu akka biyya isaallee dhufee as daawwatee carraawwan jiran adda baafachuu danda'u wal quba qabaachuun gaariidha waan ta'eef. Gaariidha dhugaadha lammiileen biyya kanaa gumaachi biyyaaf godhaa turan hedduu dheeraadha. Otoo Ameerikaan biyya keenyaaf hawwattu godaansaa osoo hin ta'in Kanaadaan osoo hin ta'in dura Awustiraaliyaan osoo hin ta'in dura Awurooppaan osoo hin ta'in dura uummanni keenya gara biyya kanaa godaanaa ture. Actually biyya alaa jedhan uummanni biyya keenya biyya Misrii, Ijiptii fi Saawudii yaadata jechuudha. Kanaaf bara dheeraa biyya kanarraa lammiin biyya keenya bu'aa buufatee jechuudha hojjechuudha. Dheeraadha. Labor migration yookaan ammoo godaansa hojii barbaada akka duraa kasiime ka amantii barnoota irratti dabalee yeroo dheeraa qaba jechuudha. Kanaaf kanaan ka biyya ijaaran wanti xiqqaadhaan jalqabanii gara warshaatitti caan real estateetti caan baay'eedha jechuudha. Kanaaf bu'aan biyya kana argame kana ka jedhamu miti namni tokko silaa qormaata waan kana godhe gaariidha. Seenaa dheeraa qaba. Imbaasii kanaaf imbaasiin kun imbaasii guddaa jedhamu keessaa tokko buusii lammiileetiin ijaarame jechuudha. Lola Eertiraa fi Itoophiyaa keessatti baadiyyaa irratti dhalate bu'aan jiraattonni biyya kanaa godhan hedduu jechuudha. Ammas akkasi jechuudha.
lakkoofsi amma namoonni biyya kana seeraan hojjetan gara 200 oli warri kun hundi biyyatti ergu jechuudha. Wanti beekamu sarara jiru lammiileen Awurooppaa deeman, lammiileen Ameerikaa deeman, Kanaadaa, Awustiraaliyaa deeman lammiilee Itoophiyaan isaan barsiisuudhaaf baasii guddaa irratti baafte. Mastireetii, BA degree, PhD fudhatanii gara biyya sanii deemu. Gatii lammiileen biyya kana dhufan Itoophiyaaf kafalantu baasantu caala malee guddina isaaniitiif ga'umsa isaaniititti gatiin Itoophiyaa irratti baafte xiqqaadha. Namoonni Itoophiyaan gatii baay'ee irratti baafte gara biyyoota faranjii deeman jechuudha. Yoo ol bira qabnee ilaalle ammoo jireenya biyya sanii maatii irraa jalqabee namni tokko maatii baay'ee jiraachisa jechuudha. Biyyi kunis hedduu aadaa maatii qabu, namni as dhufus hedduu maatiidhaaf dhufu. Ijoolleen maal fakkaattu? Shamarran maal fakkaattu? Kun hundi gatii kan wanti kafaltuu fi lubbuu isaanii garaa isaaniitiif miti jireenya maatiitiif jechuudha. Kanaaf maatii irratti horiin asii ergamu cichi, jaalalli, murannoon hojjetoonni, godaantonni biyya Arabaa biyya keenyaaf qaban hedduu dinqisiifamuudha jechuudha. Kanaaf karaa kanaan bu'aa hedduu qabaa jechuudha. Kanaaf xiyyeeffannaa guddaa biyya kanatti wanti kennuu barbaannuuf karaa ministeera jaalaa xiyyeeffannaan guddaa wanti kennameef kanaaf deeggarsa adda addaa ittisa hidhaa Abbayyaa irratti qoodni biyya kanaa karaa boondii bitachuudhaan karaa buusiitiidhaan guddaadha. Ammas beela dhalateen gogiinsa dhalateen bona dhalateen lammiilee keenya gargaaruudhaaf hojii hojjetamu baay'eedha. Ammas iidaa hamma haga iidaa iidtu iid ka jedhu waamicha muummichi keenya kaa'een namoota baay'eetu gara biyyaa dhufaa jira jechuudha. Biyya guutuurraa Saawudiirraa akkasumatti firoonni keenyas warri biyya keenya beekan baay'eedha Araboonni. Baay'eedha Araboota hedduu ammoo hedduun isaanii warra successful ta'an hedduu sadarkaa guddaa jiranis haadha Itoophiyaatiin nu guddisee dubartii Itoophiyaatiin nu guddisee. Kanaaf hariiroon isaanii hariiroo jaalalaas qaba, hariiroo mufiis qaba jechuudha. Laafeen heeti jedhansa. Kana sirreessuudha hojiin keenya tokko, hojiin dippiloomaasii. Dippiloomaatni tokko wanni ittiin madaalamu hariiroo biyya lamaanii inni tolchamu nadheesse kan jedhu jechuudha. Kanaafuu wanti as jirru hariiroo biyya lamaanii jabeessu, biyyi keenya akka bu'aa irraa buufattu argachuu, biyya lamaan walitti dhufeenya waaraa akka qabaatan godhuudha. Kanaaf lammiileen biyya keenyaaf hedduu muratoodha, komitmentii qabu. Ammas sagantaa amma baafame iidtu iid jedhu kana sagantaan kun sagantaa guddaadha. Biyya daawwachuu qofa osoo hin taane ikonomii irratti dhiibbaa baay'ee qaba. Walqixxummaa irratti dhiibbaa baay'ee qaba. Dogoggora seenaa sirreessuudhaaf xiyyeeffannaa musliimotaaf amantii islaamaatiif Itoophiyaa keessatti kennamuu malee akka inni kennamu godhuu irratti bu'aa baay'ee qaba jechuudha. Dhufuu qofaa otoo hin taane bu'aa bifa adda addaa qaba jechuudha. Kanaaf wanti kun akka gaariitti Koreen shaggaritti biyyatti Itoophiyaatti hundooftetu hojii gaarii irratti hojjetaa jiru. Burtukaan Ustaaz Abubakariin kan hoogganamu nus gamanaa Koreetti ijaarree Koree koominitii irraa beektota amantii irraa ulaamota irraa akkasumas ammoo dargaggootaaf shamarran irraa sitti ijaarree irratti hojjetaa jirra. Hedduu sagantaa bu'aa qabu akka ta'u jennee abdannaa. Uummanni keenyas kanaaf qophaa'ee akka uummata keenya asii dhufu kana simatu ammumaan itti dhaamna. Saudi Arabiyaa fi Itoophiyaan walitti dhufeenya yeroo dheeraa qabu. Gama seenaatiinis walitti hidhata akka qaban gama ollummaan illee jira jechuudha. As deemsa sa'aatii muraasaatiin achi ga'uu hin danda'ama gama dinagdeetiin. Kana sadarkaa olaanaatti ceessuudhaaf maaltu hojjetamuu qaba jedhu? Dhugaadha akkuma siin jedhe jarri biyya isaanii biyya seeraa godhuu barbaadu. Akkuma siin jedhe mul'ata qabu. Biyya tana jijjiiraa jiran. Seeraan galtaa, seeraan hojjettaa, seeraan deemtaa, seeraan tajaajilamta jechuudha. Kana wanti goonuuf waan baay'eedhaan mirga hojjettootaa eeguu barbaannaa jedhan. Akka lammiin keenya mirga hojjettootaa akka miidhuu hin barbaannu.
Lammiileen dhufan amma namni waggaa 10 waggaa 20 mana haakimii hin dhaqnetu jira waraqaa waan hin qabneef. Dubartiin manatti deessi. Haakimii dhaquu hin dandeettu, hospitaala dhaquu hin dandeettu, waraqaa hin qabdu. Kanaaf biyya isaanii seeraa godhuu qofa otoo hin taane wanti kun nama keenyas ni fayyada jechuudha. Erga hojiin jiraate, erga gabaan jiraate, seeraan dhufutu nu wayya jechuudha. Baankii banachuu hin dandeessu, gadi baa'uu hin dandeessu, gadi baatee jennaan poolisni si qaba. Kanaaf kana hundatu jira jechuudha. Kanaaf kana wayyeessutu nurra jira jechuudha. Kun waan nu miidhuu miti. Seeraan achi dhufuu ni danda'ama. Gabaan isaa ni jira. Carraan ni jira. Hojiin ni jira. Kana naan jessinaa jechuudha. Kanaafuu kanarratti hojjechuudha. Kun akkuma siin jedhe gabatu jira biyya kana. Maallaqatu jira, gabatu jira. Ikoonomii tokkoof wanti duranti yaaddu waan tokko oomishtu waan tokko hojjettu gabaarraa kaatee jechuudha. Gabaan jira moo gabaan hin jiru? Gabaan eessa jira? Gabaan ollaa keenya jira. Dhaga'i biyya kana biyya Arabaa kana namoonni lafa dheeraa biyyoonni lafa dheeraa irraa dhufanii Eeshiyaa irraa dhufanii Laatiin Ameerikaa irraa dhufanii bu'aa baay'ee irraa buufatan. Nuti funyaan isaanii jala teenyee xiyyeeffannaa gahaa itti kennuu dhabuurraan bu'aa hammana jedhamurraan buufanne jechuudha. Mootummaadhaanis akka waan argitee biyyoonni ollaa garigariif biyyi kunis akka waan badiinsa Itoophiyaa barbaaddu, miidhaa Itoophiyaa barbaaddu bifa saniin laallamaa ture jechuudha. Akkasii miti. Kanaafuu biyya keenya sirreessinee sirnawaa goonee nagaa biyya keenyatti uumne dimokiraatawaa goonee tajaajila lammii carraa lammii uumuudhaan biyya kana finnee biyya kanarraa horii ergamuu rimitansiidhaan biyya keenya jijjiiruu ni danda'ama. Lammaffaa gabaan ni jira. Lammaffaa immoo isaan Awurooppaa dhaquu hin qaban, Laatiin Ameerikaa dhaquu hin qaban. As jira jechuudha jannanni tokko. Asuma sa'a sadiitti dhaqanii qilleensa biraatitti ce'uu danda'an. Kanas ni tolchina jechuudha. Kanas sagantatu jira. Lafa akka Baalee fa'aa jira. Lafa akka Jimmaa fa'aa jira. The entire Rift Valley fa'aatu jira. Lafa akka Wallaggaa fa'aatu jira. Lafa akka Harargee fa'aatu jira. Gartee tuuristiidhaaf mijataa ta'e, qilleensi isaa mijataa ta'e, gaara qaba. Fardatti gulufuu danda'an. Argitee waan adda addaa haayikiin gaara bu'anii gadi bu'uu danda'an. Argitee dirree xayyaaraa warri kun xayyaara qabu. Piraayiveetlii illee kaasanii dhufuu danda'an. Guruuppiidhaan dhufan. Gabaa guddatu jira jechuudha. Kanarratti hojjannaa xiyyeeffannaan keenya kana waggootii as jiru kanatti kana milkeessinee jennaan dhugaa osoo dubbadhee rafnee buluu dandeenya. Saudi Arabiyaatti ambaasaadara Itoophiyaa ambaasaadar Leencoo Baatii haala lammiilee achii baasuuf hojjetamaa jiruu fi dhimmoota biroo gama dippiloomaasiitiin akka embasii Saudi Arabiyaatti hojjetamaa jiru ilaalchisuudhaan ibsa bal'aasaa nuuf kennitaniif maqaa hordoftoota keenya OBN'n guddaa isin galateeffannaa nagaan nuuf turaa jiraadha.